Alhamdulillahi jannata deebisne kanuma ummata Nabi Muhammad taane baga Islaama taane kinootti gamanne ni ilaali boleessoo tola inni nu kenne rahmata isaatiin kan Islaama taane. Kunoo gaashaadan lamaanuu nu kenne Rabbi keenya tokko jennetti amanne kunoo itti hirkanne isuma kadhanne Muhammaduu keenyas jaalanne hordofne. Qur'aana qabanne hadisaa wajjin yaa Rabbi yaa Rabbi nu qabidini. Yaa Rabbi kootola yaa mootii alamaa kan waa hunda uumte mootii dachiifsama kan tahin taasisu waan fedhe hundumaa eenyu milkeessite milkii biyya lama. Nabiyyuu Muhammad caalmoo namaa kan Makka dhalate nuuf goote ergama. Waan ilmaan Aadama imaama hundumaa baga nuuf argite rahmata alama. Huwa shafiicunaa gaaf guyyaan qiyaamaa sallallahu alayhi wasallam tasliima. Yaa Rabbi alamaa hubbisaa nuu kenni yaa Rabbi yaa Rabbi ol nuu qabidini. Duba san deebi'aa gara ergaa kooti kan ergaa sin geesse duuba naa hubadhaati ergaa koo dabarsaa Rabbumaa jedhaati. Hamilees naa ta'aa na jajjabeessaati du'aallee naa godhaa husnal khaatimati du'aallee naa godhaa husnal khaatimati. Duuba ergaan kan koo waan biraati miti jiruu keenya kanattu yaaddoonatteeti. Uummanni muslimaa bakkuma jee hundatti inuma reebbama akkuma sareeti. Inuma reebbama akkuma sareeti tokkummaa dhabaa fi jarri nu tuffatti. Tokkummaa dhabaa fi jarri nu tuffatti maaliif walii galtee dhabama akkanatti maali rakkoonsaati yoo walii galtanii yaa Rabbi yaa Rabbi nuu qabidini. Ajaa'ib ajaa'ib ajaa'ib. Gaafii natteeti haalli keenya kuni maaliif barbaachisee wal baqatuun kuni ulamaaf maanguddoo maaliif cal jettanii uummanni muslimaa kan laallatu isinii maaliif tokko hin goone walitti fiddanii tokko ta'uun diduu lafaadha uummanni yoo tokko taatanii humna argattanii. Ulamaaf beektoonnis multi muslima taatanii ma akkana sodaattan nama akka keessanii. Yoo hamileen kaataa biyya bulchitanii haraama hin ta'uu sin biyya bulchuuni. Osoo ol baatanii ni bada zulmiini. Kanaaf isin jibbanii zaalima battuuni. Yaa Rabbi yaa Rabbi ol nuu qabidini. Ana amma wallootu yaadanateera yaa ummata walloo kairri barra aduwwiin hin rafne kokkimarra jira. Nu tuttuqee humna keenya laalaa jira ofiin dagatina amantanii jira. Dubsin tuqan malee hin tuqinaa dura yoo diddanii dhufan dukkisaa ofirra. Baay'ina dhabdanis Rabbi isin gargaara kuffaarri baay'atus yaadi garaa gara. Yaa Rabbi aduwwiin kunoo nu marseera balleessisaan nurraa kudraa keessaniin yaa Rabbi yaa Rabbi nu qabidini. Wanni nu jibbaniif barwooma lama tokko Islaamummaa tokko Oromummaa. Uummanni walloodha hundinuu muslimaa. Kuffaarri keenya jiru kanaaf sodaatama. Oromoo qulqulluu kanaaf affanama. Abba marraa dhaalee qabammoo jagnummaa. Kilaashiin guddatee ni beeka alamaa. Yoo tuttuqan malee ofiin gahu namaa. Yoo dhufani sumaa sodaatu isaanii. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ol nuu qabi diinii. Ajaa'ib, ajaa'ib, ajaa'ib. Ajaa'ib, ajaa'ib, ajaa'ib. Alhamdulillahi jedhi obboleessi, Rabbi keenya tolaan nu qananiise. Aduwwii walloo waamee nu fixuuf nu marsee, akkasitti qeessee nurraa isaan deebise. Boolla nuuf qotanii isaan kee buusee, cilee baarii buutee nurraa isaan taasise. Nu gammachiise Allahu Rahmaani. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ol nu qabi diinii. Ahmadi beekeenya meediyaa dhabuudha, yaa ummata walloo waan darbe hubadha. Meediyaa dhugaadha waliin ijaarradha, kinoo jalqabneerra meediyaa dhugaadha. Sagalee ulamaa Adduruus TVdha, duuba kaayyoon isaa dhugaa dubbatuudha. Ulamaa'ii keenya waamee dubbisuudha. Dubbisee waraabee ilmi bal'isuudha, kaayyoon duruus kana inni awwalaadha. Kana qofaa miti kaayyoon duruusidha. Miidhaan nurra geenyaan dhugaa dubbatuudha. Miidhaan nurra geenyaan dhugaa dubbatuudha. Fedhiin Rabbii taanaan nu baasa dhugaadha. Hamilee godhadha ni keenya galmaani. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, nu qabi diinii. Yaa Rabbi, yaa Allah, tokko nu taasisi, mee wal jaalala nu hedduutti buusi. Tokko nu godhiiti mee nu gammachiisi, aalimoota keenyas umri nu dheeressi. Haasidarraa qabii gufuu jalaa kaasi, warra halkanii guyyaa sharri guduufusi. Hunda isaanii beektaa jalaa fashaleessi. Warra munaafiqaa isaan gargaaruus hundumaa isaaniitu nurraa dhabamsiisi. Ifatti nu baasi Rabbi yaa Rahmaani. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ol nu qabi diinii. Rabbi yaa Quddus, umrii nu dheeressi, gaafa duuti dhuftus sakaraat nu laaffisi. Haatimaa nu tolchi, shaadaa nu milkeessi, su'aala qabriitiis dubbi nu laaffisi. Dukkana saasaniis nurra kee nu ciibsi, ciisumsa gammachuu caffee kee nu ciibsi. Gaafa qiyaamaatis ol isan nu tiksi. Habiibii Mustafaa wajjin nu kaasi. Gaaddisa kee jala wajjin nu teessisi. Rifuu takka malee siraat nu dabarsi. Habiibii wajjin firdoos nu seensisi. Habiibii wajjin firdoos nu seensisi. Achitti nu badhaasi argaa keessaniin. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ol nu qabi diinii. Yaa Rabbi, yaa Rabbi.